Diraamaan hawwii guddaadhaan eegamaa ture Hirkoon marsaa sadaffaan bifa namatti toluu fi bifa nama hawwatuun eegalee jira. Diraamaan kun akkuma agartan har'a sa'aatii 11tti karaa ETV Afaan Oromoo darbuu eegalee jira. Kanaan dura ispoonsara kan hin qabne yoo ta'u marsaa sadaffaa kanatti ispoonsaras argachuudhaan karaa gaarii ta'ee fi haala namatti toluun miidhaginaa fi qulqullina isaa dabalatee darbuu eegalee jira. Baga gammaddan baga gammannes isiniin jenna. Kun artii Oromoof wanta baay'ee namatti toluu fi wanta nama gammachiisudha. Kanaan dura artii Oromoof tumsa taasisuun kan barame miti. Amma immoo haala bareedaadhaan tumsa argatee yeroo itti fufu namatti tola. Habbitoo, habbittii, habbee. Haa ta'uyyuu malee akkuma kanaan dura isiniif qoonnee turre diraamaa kana keessatti yookaan immoo Hirkoo marsaa sadaffaa kana keessatti Hirkoo haadha manaa isaa Tiyyaa fi akkasumas immoo haadha manaa Inistiraaktar Mootummaa Margeen akka hin jirre ilaallee jirra. Egaan akka Hirkoon itti fufee hin hojjenne immoo kan nu agarsiisu bakka Hirkoo yookaan immoo iddoo inni gorsaa ta'ee hojjechaa turetti nama Kabbee Kabbituu jedhamu bifa dorgommiitiin dorgomsiisanii akka galchaa jiran namatti agarsiisa. Akkasumas immoo iddoo haadha manaa Inistiraaktar Mootummaa maatii ishee keessaa yookaan immoo fira ishee obboleettii ishee kan taate Lalisee kan jedhamtu itti fuftee akka hojjechaa jirti. Namtitti karaan ajjeetamoo hin baastu mooree. Egaan walumaa galatti diraamaan Hirkoo marsaa sadaffaan bifa namatti toluun yookaan immoo qulqullina olaanaa bifa qabuun jalqabee jira. Hirkoo, Tiyyaa fi akkasumas immoo Margeen yoo dhibanis bakka isaanii bu'anii qulqullina olaanaadhaan akka hojjetan shakkii hin qabnu. Kanaaf isin immoo sammuu qulqulluudhaan waa isaan hojjetan fudhachuudhaan bashannanaa isiniin jennaa. Walumaa galatti gammachuun keenya guddaadha deebi'uu isaatiif jechuudha. Miidiyaa kanaaf immoo haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Nagaan isiniif haa ta'u. Muuxannoo waardiyyummaa fi eegumsaan qaban.